إلا الذين تابوا. Akkasan istisnaa baasee warreen tawbaa deebi'e. إلا الذين تابوا warreen tawbaa deebi'e malee duuba. من بعد ذلك. Akkasanii warreen tawbaa deebi'e malee. Gaariidha. Warreen tawbaa deebi'e malee من بعد ذلك. من بعد ذلك. Eeguma saniiti jetteen, eeguma saniiti. Eeguma saniiti jetteen, eeguma saniiti. Eeguma irtidaata saniiti jetteen, eega irtidaata saniiti. Warreen duuba tawbaa deebi'e malee. Eeguma irtidaata saniiti. وأصلحوا. وأصلحوا. وأصلحوا jechuudha duuba gartee gaariidha. Takka murtaddoota rijaal ansaararraa ta'ee jenneeti haafne. Takka yahudumaa jenne. Akkasanii akka kitaabni jiru san diddeeti amantaan teenya tanaatu jaalaadha. Irra jirra jaa turte isiin sunis yaa'i. من بعد ذلك irtidaada saniiti warreen tawbaa deebi'e malee. وأصلحوا. وأصلحوا jennaan hatoltuu dalagan maleetti, hatoltuu dalagan malee, hatolchanii jechuudha, tolfatanii toltuu dalagan malee, takka ما أفسدوا ani balleessan san ani tolchan malee. Ayyee, maalin tolchan? بالإسلام jedha. ما كان jechuudha gaammaa قد أفسدوه من دينهم isa بالردة isa. ودليل على قبول توبة المرتد إذا رجع للإسلام مخلصا للوتر ولا خلاف في ذلك فيما فزوا خيستين. Gaariidha, bareeda duuba. Aaya, bareeda. فإن الله. Gaariidha, gaarii. وهي لا تصل هاي حتى يضاف إليها هاي الصالحة العمل الصالح. Akkasumalee taatu dubbii shahaadaa bira bichaan hin taatu duuba hanga bareechitee beekumgaay. وجاءهم البينات وشهدوا أن أن الرسول حق خجلنهم بعد إيمان كجن خياي. فإن الله الله دوبا. غفور. غفور الدوار ما دوبا. رحيم. رحمة godhaadha duuba. Akkasii yoo as deebi'an jechuun hamtuu waan jirtu jechuu isaati gama haala keenyatiin. Kani gaarii hun tana abadan jechuu kamitti qajeelcha kan jennu gaa waa sadiin seenne. Waa sadiin hin seene bahee kasi wal saddaqa amantichi gaa'in. إن الذين kunis gaa'in inni araaramaa kenna. إن الذين كفروا. إن الذين كفروا. Warreen kafran jennaan, warreen kafran yaa'ee. بعد إيمانهم. Warreen kafranii, warreen kafranii, warreen kafran yaa'ee. Warreen kafranii, warreen kafranii, warreen kafran yaa'ee. إن الذين كفروا. Gaari warri garii kun nazarri kun tokko kan eeginsaati. Tokko duuba kan eeginsaatu jira. Waan eegamanii, waan eegamanii uzriidhatu uzrii himatuudhaaf jecha warra juuyyaa. Takkaawwaa gara isaanii ilaalamuun hin godhamu. Gara rabbii keenyarraa nazara rahmataa yaa'ii. Warri sanna kees jedha duuba yaa'ii sadiinuma qebbusa. Gaariidha. إن الذين كفروا. إن الذين كفروا. Warreen kafran duuba yaa'ii. بعد إيمانهم. Eega imaana isaaniitii warreen kafran yaa'ii. Eega imaana isaaniitii jennaan warreen kafran yaa'ii. Eeguma imaana isaaniitii jennaan warreen kafran yaa'ii. Eeguma imaana isaaniitii jennaan warreen kafran yaa'ii. ثم Seene malee ازدادوا. Ifnee mi'a jechuu gaa'ii. Yeroo bakka waa itti eeggatanii fi bakka waan ittiin eegganne jiranatti fakkaata. Isaan nan kafran jennaan eega imaana isaaniiti. Isaan nan nabii sabii jennaan injiilitti kafran. Eega imaana isaaniiti jennaan eega nabi Muusaa fi Tawraatitti amananii yaa'ii. Akka kana goona duuba. Takkaa'uu إن الذين كفروا isaan nan kafran duuba. بعد إيمانهم jechuudha deeyyaay. Isa kana seenneeti ثم ازدادوا كفرا kanarratti lamanaayidha. Isa kana akkanumaan seennee bahuu qabna. ثم ازدادوا. ثم ازدادوا. ثم ازدادوا jeeyyaay. Warra gariitu kam godha jetteeni warreen kafran jennaani eenyutti duuba jechuudha Nabi Muhammadii fi Qur'aanatti kan kafran duuba bada iimaanin eega isaan amanuuti Nabi Ciisa fi Injiilitti yaa'i summa zaaduu kufran kan jedhu yaa'i akkatti seena jedhan. Haaya mee Nabi Iisa fi Injiil godhi ka duraati kun Nabi Muusa fi Tawraat godhi summa izdaaduu kana Nabi Muhammadii kenna. Summa izdaaduu. Summa izdaaduu. Summa izdaaduu kan dabalatan duuba. Kufran. Kufrummaa kan dabalatan jennaan kufrummaa kan dabalatan akkana jechuun Nabi Muhammaditti kafruudhan duuba kufrummaa kan dabalatan goona yaa'ii. Yoommoo ba'da iimaanihim eega amanuu isaaniitii Nabi Iisa fi Injiil kan jennu taate Nabi Muhammaditti kan kafran jenne summa izdaaduu kufrani eeganaa kufrummaa kan dabalatan jechuun kufrumma san irratti kan turani yoo jenne malee ka biraa jiraa ree? Hin jiru hogguu san yaa'ii kasi dubbiini haa. Lan tuqbala. Lan tuqbala duuba hin qeebalamtu duuba. Tawbatuhum. Tawbaan isaanii waan qeebalamtu yaa'ii. Wa'ulaa'ika. Wa'ulaa'ika isaannan suni duuba. Humuddaalluuna. Jennaani jeeyyaa'ee hanga itti harkifamu qaba gaa harakaa jaa biran dabru yeroo harakaan maali kan jennu san takkaa dhageesse yaa'ee harakaan harakaa maali manasba muqaddamu waan sosso'a wayiiti haaya takkaa garte akkamitti akka kurreen taccitti Hireentaa jedhan isa makiinaa guddaa tokko akkatti hoo jiru tokko itti qabdeetu goota. Ulaa'ika isaanan suni duuba humuddoolluuna beetifi jira duuba isaanuma qofaatu jennaan jallatoodha yaa'ee. Akkasani dubbiin yaa'ee. Inna allaziina kafaroo. إن الذين كفروا. إن الذين كفروا warreen kafran yaa'ee. وماتوا. إن الذين كفروا isaanan kafrani akkasii dubbiin jechuudha jeeyyaa'ee. قال وليس التوبة للذين عملوا السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ريفن تنا تاكا أسجلتي إن الله يقبل توبة العبد ما لم يغرغر اللي نقلتني akkasii kan duraa sana akkatti walii galchine kuni duuba jechuudha osoma toobatin gaayi kufrummaa irratti kan du'e goona yaayi akkasitti baana takka yeroo gargaraa goona jennaani akkasii goona takka eeguma aduun galtee hayyee gara seenisaatiin baate goona duuba akkasii kama jechuudha jeeyyaayee inna alladhiina kafaruu dubbiin kan duraa san jiran jedha haa. إن الذين كفروا ها لن تقبل توبتهم لن تقبل توبتهم. Barji'aatiin jira haa achirratti dawwamanii karratti du'anii takkaa yeroo qarqaraa keessatti kan taate reefumaan tana asumattuu reefun tana sadiichitti kenninee boodarra toobanni qeebalamti jee jira. Amannaan wanni namarraan fuudhamne hin jiru wanni gufachiise sun shuruuni toobaadhaa sun waan jiraatte numa fuudhama. Hogguu kanaa baana yaa'ii.